বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আলহামদুলিল্লাহ ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা রাসূলিল্লাহি সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। Kitaaba Fiqhul Muyassar kutaa 11ffaa akkaataa janaabaa itti dhiqatan baranna. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nurraa haa qeebalu. Kutaa 10ffaa dabre keessatti wantoota dhiqatiinsi namarratti dirqama taasisu, qaama dhiqatuu maaltu dirqama namarratti taasisaa kan jedhu baranna. Amma ammoo wantoota sunnaadha kan yoo waan san raawwatan ilmi namaa tokko dhiqatuun akka shari'aa islaamaatitti gaarii tahe baranna. Abbaan kitaaba rahimahullahu ta'ala, warri kitaaba qopheessan waan jedhan: المسألة الثالثة, mas'alaan qabxiin sadaffaadha, الأغسال المستحبة, dhiqatiinsa dhiqaatilee jaallatamtuu taate barannaa jedhe, kan dirqama hin tahin. Mustahabbaa jechuun yookaan ammoo الأغسال المسنونة illee jechuu dandeenya. Dhiqaatiilee sunnaa taate jechuu, kan sunnaa jechuun yookaan mustahabbi jechuun waan namni tokko yoo hojjete ajira itti argatu. Garuu ammoo yoo waan san dhiifte maasiyaa sirra hin gahuu jechuu. Duuba ka yoo itti hojjete, yoo namni qaama dhiqate itti ajirii argatu mee maal fa'aa yoo jedhe, qabxiilee hanga jaha torbaa ol duraa duubaan kaahee jalqaba irratti waan jedhe: تقدم بيان الأغسال الواجبة, dhiqatiileen dirqamaa maal fa'a akka taate as dura ifa nuu bahee jiraa jedhe. Suni yoo namni haadha manaa isaa waliin rafe, qaamni saala jalqabaallee ol seenuu yookaan ammoo fedhiin namarraa iyyuu bu'uu baatu dirqamaa jechuudha. Akkasuma namni tokko yoo fakkeenyaaf islaamummaa kan amma seenu taate dhiqatiinsi isaa dirqama. Waan san mas'alaa san bal'inaan kutaa dabre keessatti laaluu dandeenya. Akkasuma namni tokko yoo du'e isallee dhiquun dirqama, dhiigni laguudha, akkasuma ammoo dhiigni dahumsaa namarraa, dubartii takkarraa yoo kan citu taate dhiqatuun dirqama. Akkasuma ammoo maniyyiin namarraa bu'uun yookaan ammoo fedhiin namarraa bu'uun, fedhiin kun gosa lama, kallattii hedduudhaan jira. Manaama keessatti tahuu yookaan ammoo namni harkaan, والعياذ بالله, harkaan fedhii ofirraa baasuu, macsiyaa tahuu waliinuu, garuu ammoo qaama dhiqachuu qabda. Akkasuma haadha manaa waliin rafuu, yeroo haadha manaa waliin rafu ammoo fedhiin irraa bu'uyyuu, osoo fedhiin irraa hin bu'iyyoo ka dhiisullee taate, akka hundattuu qaamnummaan saalaa isaa qaama haadha manaa isaa keessa seenee jennaan dhiqatuun dirqamaa jechuudha. Dirqama haadha manaa ta'uu hin qabu, rabbi nama haa tiisu, yoo kazinaallee dalagu taate dhiqatuun dirqama tahaa jechuudha. Izan kunneen dhiqatiinsa dirqamootaa saniin wanni torban sun. Amma ammoo dhiqatuunsi sunnaadha. وأما الأغسال المسنونة, dhiqatiinsi sunnaadha, والمستحبة, kan jaallatamaa taate, فهي, isin tokkoffaa irratti, الاغتسال عند كل جماع, walqunnamtii saalaa hundattuu biratti dhiqatuudha. لحديث أبي رافع أن النبي صلى الله عليه وسلم, حديث أبي رافع تكوت جرى، رسول ربي نجا رحمن الرهاجرات، كان ذات ليلة يغتسل, هل كنت كن ترى الرسول عليه الصلاة والسلام، عند هذه وعند هذه, haadha manaa isaanii waliin rafanii isii biratti illee dhiqatanii geessanii, yeroo haadha manaa isaanii taan bira deemanillee isaan biratti, haadha manaa san biratti illee dhiqatan qaama isaanii. قال, ni jedhe, فقلت يا رسول الله, yaa ergamaa rabbii jedheen. Abi Raaficiin kun eegaa kan rasuula rabbii صلى الله عليه وسلم, haarisota security rasuula rabbiitiin beekamaadha. ألا تجعله واحدا, tokkuma hin dhiqattani yaa ergamaa rabbii jedheen. Jechuun haadha manaa keessa waliin yoo raftan maaliif ammas dhiqattanii, booda ammoo haadha manaa tan bira dhayxanii hanga achitti illee dhiqattan, bakkuma tokko yoo dhiqattan gaarii hin tahu immoo, wanni kun gara shari'aatiin rakkina ni qabaa jedhee gaafatee jennaan, قال رسول صلى الله عليه وسلم waan jedhaniin: هذا أزكى وأطيب وأطهر, isa kanatu irra gaariidha, akkasuma ammoo irra bareedaadha, akkasuma ammoo qulqullinaafillee santu caala, afdalaa jedhanii rasuuli صلى الله عليه وسلم deebii kana deebisaniifi jechuu. Amma asitti abbaan kitaaba رحمه الله تعالى wanni inni jechuu barbaade, namni tokko dhiqatiinsi aslitti dirqamni yeruma takka dhiqatan. Fakkeenyaaf haadha manaa ta'e ta jalqabaa waliin raftee, haadha manaa ta'e taan birallee yoo deemte, dirqama asitti waan haadha manaa kee waliin rafteef dirqama haadha manaa isaaniif dhiqatuu hin qabdu. Haadha manaa ta'e tana waliin illee raftee osoo qaama hin dhiqatin yoo deemte, haadha manaa ta'e waliin taanii waliin illee rafte rakkoo hin qabu. Haadha manaa ta'e waliin amma rafte, sa'aatii 3 4 booda itti deebitee ammallee yoo waliin rafte, ka jalqabaa sanirraa dhiqatuun dirqamaa miti, yoo waan sirratti dirqama ta'uu ati hojjette malee, fakkeenyaaf akka salaataa, akka xawaafaa. Walaakin garuu gara sunnaatitti akka sunnaan bareedni kan namni ajrii itti argatu yoo Rasuula Rabbii itti hordofe kami jennaan, haadha manaa tee waliin fakkeenyaaf maghriba irratti yoo rafte, xiqqoo turtee gara halkanii ammallee sa'aatii 1 2 3 turtee yoo haadha manaa kee waliin lammaffaa rafuu barbaadde, ammas qaama dhiqattee haarayarraa itti yoo deebite afdalli isa sanii jechuudha. Yoo lamaa sadi waliinillee raftee ammoo bakkuma takkattillee yoo qaama dhiqattu taate rakkoo hin qabu. Walaakinnahu ajrii argatuudhaaf sunnaa hordofuudhaaf kanatu afdalaa jechuu, baarakallahu fiikum. Lammaffaan bakki namni yoo itti ajrii yoo ka qaama dhiqatu taate ajrii argatu, garuu ammoo yoo dhiise ma'siyaa hin qabne kaminni? Al-ghuslu lil-jum'a, guyyaa jum'aa sababa jum'aa saniif qaama dhiqatuudha. Liqawlihi sallallahu alaihi wasallam, Rasuula Rabbiitti nagaa rahmanni irra haa jiraatu waan jedhan: idhaa jaa'a ahadukum, tokkoon keessan yoo dhufe, aljum'ata, jum'aa yoo ka dhufu taate, falyaghtasil, qaama isaa haa dhiqatuu jedhan. Wahuwa aakadu, guyyaa jum'aa kana qaama dhiqatuun mu'akkadii jechuu, sunnaa keessaallee sunna akkaan jabeeffamtuudha. Wahuwa aakadul aghsalil mustahabba, dhiqaatiilee akkaan jaallatamtuu keessaa tan akkaan jabeeffamtu ta guyyaa jum'aa tanaa jedhan. Gariin ulamaa'ii rahimahumullahu ta'aalaa guyyaa jum'aa dhiqatuun dirqamaa jedhan. Walaakinnahu gariin isaanii lakki, guyyaa jum'aa dhiqatuun dirqamaa miti, sunnaadha, garuu ammoo sunnaa keessaa irra jabeeffamtuu namni silaa waan silaa qaama dhiqatuufi keessaa ta guyyaa jum'aa tanatu akkaan jabeeffamti jedha Rasuul. Jam'aan ulamaan islaamaa warri waajiba jedhe hadiisa falyaghtasilii kana, amrii kana, amrul wujuub, dirqama, ajajni kuni ka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ajajan kun ajaja dirqamaati jedhanii waajiba jedhan. Walaakinnahu jumhuurri ulamaa'ii rahimahumullahu ta'ala guyyaa jum'aa dhiqatuun waajiba osoo hin taane sunnaadha. Sunnaa keessaa ammoo sunnaa mustahabbaa akkas osoo hin taane sunnaa mu'akkadii jechuu, baarakallahu fiikum. Sadaffaa bakki qaamni ilmi namaa itti dhiqatuun akkaan jaallatamaa ta'e al-ightisaalu lil-ciidayni, guyyaa ciida lamaanii, guyyaa ciida adhaatii fi guyyaa ciidul fixrii ganama osoo gara dirree salaataa hin deemin qaama dhiqatuulleen akkaan sunnaa jabeeffamtuu irraayyi. Kanallee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkasuma sahaabaa Rasuulaallee godhaa turanii jechuu. Afraffaa bakki namni itti qaama dhiqachuun akkaan jaallatamaa ta'e, kan gaariidha, kan sunnaadha, kan ajrii itti argatan, al-ightisaalu inda al-ihraam, namni yeroo harramatu qaama ofii dhiqatuudha. Bil umrati aw wal hajj, yookaa umraafuyyuu haa ta'u, yookaa hajjiifiyyuu haa ta'u, yookaa jara lamaanuu qiraanaa fi tamattu'aanuu haa ta'u, karuma kamittiyyuu namni yeroo umraadhaaf harramatuu barbaadu, yeroo hajjiidhaaf harramatuu barbaadu qaama dhiqatuun gaariidha jechuudha. Ihraamni kun ilaal bakka ati irraa harramattu sani. Fakkeenyaaf kan Yalamlamii, inni ammoo Muzdalifaa, afwan, kan Yalamlamii, kan ammoo warra Madiinaadha, kan warra Yaman, kan Miiqaata Ji'raaniyyaa, kan Hudeybii hundinuu bakka qabaa miti, tawqiita qaba. Bakka san yeroo geettee wanta harramatuudhaaf qophooytu kan ati itti seentu santu labbeeyk Allaahumma labbeeyk osoo hin jedhiniin duratti qaama dhiqattee qulqulleeffattee itti seenta. Ammaa yoo fakkeenyaaf Itoophiyaa irraa qaama dhiqattee deemtee jette rakkoo hin qabu, walaakinnahu afdalli yeroo harramannaaf qophooytu san sa'atii 2 3 keessatti qaama dhiqattee ihraama seenuudha. Yoo osoo qaama hin dhiqatin illee ihraama ka jalqabdu taate rakkoo hin qabu. Walaakinnahu afdalli sunnaa Rasuulaa waffaquuf sallallahu alaihi wa alihi wasallam kanatu afdalaa jechuu, ihraamaan duratti qaama fi dhiqatuun afdala jechuu, baarakallahu fiikum. Maaliif jennaan, fa'innahu sallallahu alaihi wasallam, Rasuula Rabbiitu nagaa rahmanni irraa jiraatu, ightasala li ihraamihi, yeroo harramannaa isaanii qaama dhiqatanii geessanii achi booda labbayk Allahumma labbayk, labbayk laa shariika laka, innal hamda wan ni'ma laka jedhanii zikrii kana jedhanii harramatanii jechuu. Izan sun amma beeki, labbayka bi umra, labbayka bi hajja jechuun sun ihraama. Kun ammoo ahkaama biraa qaba. Harramannaa jechuun namni waan niyyateef san bakka silaa itti niyyatan san irraa waan niyyatuuf san umraafi moo hajjiifi moo umraa fi hajjii walirratti moo kami jedhee addaan baasee niyyatuudha, Rabbii isaatiif jecha harramatu. Yoo namni yoo harramate wanni duraan isaaf halaalaa hedduutu irratti haraama taha, akkasuma wantoota inni of eeggannoo gochuu qabu hedduutu jira jechuudha sangaa. Insha Allah kitaaba hajjii keessatti yoo Rabbi achiin nu gahe kan waliin barannu taha. Shanaffaa wanni namni qaama dhiqachuun akkaan gaarii itti tahu al-ghaslu min ghusli al-mayyit, nama dhiqan, nama du'e yoo dhiiyxe jette, al-ghaslu dhiqatu, min ghusli al-mayyit, min ghusli al-mayyiti, dhiqati dhiqiinsa. Min ghaslil mayyit yookaan dhiqiinsa nama du'ee irraa dhiqatuudha. Asitti ammoo waa lama jira laal. Nama du'e dhiquun dirqama. Dirqamni ammoo nama du'e san osoo hin taane namni du'e innuu dirqama du'eeyyuu miree wanni inni dirqamni irra jiru hin jiru. Namoonni jiran nama du'e san dhiquun dirqama. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ighsiluuha bisidrin jedhan. Micayyoon isaanii gaafa duute isii dhiqaa jedhan. Ighsiluuhaan sun duuba ajaja jechuudha. Amriidha. Amriin sun munaffadhi waan dirqama hojjetamuu qabu. Izan namni du'e sun dhiqamuun dirqama waan sunnaatii miti waan yaani wantaatii miti. Garuu asitti amma ka jiru maali? Namni qaamaan harka isaatiin nama du'e san dhiqe hoo dhiqatuun dirqama moo dirqamaa miti? Asitti mas'alaa tana keessatti ulamaan Islaamaa rahimahullahu ta'ala gariin isaanii dirqamaa jedhan. Hadiisa tokkotu jira. Man ghassala mayyitan falyaghtasil hadiisa jedhu. Namni nama du'e tokko dhiqe isin innillee qaama san haa dhiqatuu jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf ulamaan Islaamaa rahimahullahu ta'ala hadiisa kana gariin isaanii gara laafinnaatitti irkisanii gariin isaanii ammoo ajajnummaan kuniyyuu falyagtasiliin kuni kara istihbaabaatitti akka jaallatamt waan gaarii taheetitti malee amri wujuubaatii miti jedhanii qaama nama dhiqu nama du'e yoo ati qaama dhiqxe dirqama qaama dhiqatuun dirqamaa miti jedhan sunnaadha garuu yoo achirraa qaama dhiqatte. Gariin ulamaa'ii immoo rahimahumullahu ta'aalaa lakki akkasii miti qaama nama du'ee yoo dhiqxe qaama atillee dhiqatuun dirqamaadhaan. Irra raajixni irra filatamaan namni tokko yoo qaama nama du'ee ka dhiqu taate ufii isaatiillee qaama dhiqatuun afdala gaariidha. Ammoo yoo qaama lakki ani hin dhiqadhu an duraanuu waan dirqama hin qabu jedhe homaa irra hin jiranii jechuutu bareeda baarakallahu fiikum. Izan liqawlii sallallahu alaihi wasallam rasuula rabbiittu man ghassala mayyitan falyaghtasil asittu dhufeera. Namni du'aa dhiqee jedhe haa dhiqatu mataa isaatiillee jedhanii hadiisa kana Abii Ibnu Maajahii fa'atu hadiisee Irwaa'ul Ghaliil keessatti Imaamul Albaaniilleen sahiha godhan. Izan walumaa galatti bakki namni qaama itti dhiqatuun sunnaadha akkaan gaarii tahe tokkoffaa yeroo haadha manaa waliin rafan qaama dhiqatuun sunnaadha. Lammaffaa guyyaa Jum'aa qaama dhiqatuun sunnaadha. Guyyaa ciida lamaanii qaama dhiqatuun sunnaadha. Ihraama yeroo umraatii fi hajjiidhaaf harramatan qaama dhiqachuun sunnaadha. Nama du'e yeroo qaama dhiqanillee ufii isaa namni qaama namaa dhiqe sunillee qaama dhiqatuun sunnaadha jechuudha baarakallahu fiikum. Kana asirratti xumurree qabxii afraffaa al-mas'alatu raabi'a qabxiin afraffaadha. Al-ahkaamu al-mutarattiba ala man wajaba alayhi al-ghasl. Nama qaama dhiqatuun irratti dirqama tahe mee hukmiin isarra jiru maali? Al-ahkaamu al-mutarattibatu hukmii irra jiru ala man wajaba alayhi al-ghuslu. Nama dhiqatiinsi isarratti dirqama tahe irratti hukmii maaliitu jira? Yani fakkeenyaaf ati janaabaa qabda yookaan ati haydii qabda yookaan ati ammoo nifaasa deettee sinin qaama osoo hin dhiqatin dhiiga dahumsaa santu sitti jira yookaan halkan abjuu argitee fedhiin halkaniin sirraa dhangala'e. Nama kana amma ati qaama dhiqatuun sirratti dirqama tahee jira. Duuba haga qaama dhiqattee ati geessitutti murtiin shari'aadhaa ka sirra jiru maal fa'a? Wanni ati irraa dhoorgamuu qabdu, wanni ati hojjetuu qabdu jechuudha. Jalqaba irratti laa yajuuzu lahu al-muksu fil masjidi illaa caabiri sabiil. Laa yajuuzu lahu isaaf hin tahu, hin hayyamamu. Al-muksu fil masjid masjida keessa taa'uun namni janaabaa qabu, namni dubartiin haydii qabdu, dubartiin nifaasa qabdu, namni halkan abjuu manaamaan arge, namni haadha manaa isaa waliin rafe, akkasuma namoonni islaamummaa keessa ka kufrii keessa jiran ka qaama kun hundinuu masjida keessa taa'uun isaaniif hin hayyamamuu jedhe. Yoo maalii malee illaa caabiri sabiil yoo illaa caabirii sabiiliin yookaan illaa caabiri sabiil nama karaa dabru yoo taate malee. Fakkeenyaaf ati islaama masjida kana malee karaan biraa karaan achi si baasu hin jiru kara ganda biraa. Dirqama masjida balbala tanaan seentee balbala taaniin keessa baata. Gaafa san rakkoo hin qabu jechuudha. Karaa masjida keessa waan galcheef ka masjida san keessaan achi baata jechuudha. Isinii galaami. Liqawlihi ta'aala rabbitu waan jedhu walaa junuban namni janaabaa qabullee itti dhihaatuu hin danda'u jedha rabbi subhaanahu wa ta'aala. Eenyu malee illaa caabirii sabiil nama karaa dabru yoo taate malee hattaa taghtasiluu haga qaama dhiqattanitti. Namni tokko salaata rabbiititti dhihaatuu hin danda'u akkasuma ibaadaa rabbi masjida rabbiititti illee dhihaatuu hin danda'u illaa caabirii sabiilin nama karaa dabru yoo taate malee hanga qaama dhiqatutti sunu. Izan. Fa'idhaa tawadda'a, asitti amma mas'alaa takka fide, mas'alaa ulamaan islaamaa irratti wal dhaban. Namni tokko yoo wadda'ate, jaaza lahu al-mukthu fil masjid, masjida keessa taa'uun isaaf ni tahaa jedhe. Maaliifi jedhamee jennaan, لثبوت ذلك عن جماعة من الصحابة على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، waan kanatu jama'aa islaamaa ka sahaabaa irraa raggaasifame argame. ولأن الوضوء، wudu'atu، يخفف الحدث، hadasa guddicha san xiqqoo isii hir'isa. والوضوء، wudu'ni، أحد الطهورين، qulqullina keessaa waan qulqullina lamaan keessaa isa tokko, qulqullina guddaa fi qulqullina xiqqaa keessaa isa tokko. Namni waan xiqqaa saniyyuu qabate waan guddaa san xiqqoo gadi hir'isee qiyaasa jedhamuun jechuudha. Gabaabatti abbaan kitaaba rahimahullahu ta'ala waan jedhe, namni janaabaa qabu yookaan ammoo namni dubartiin haydii qabdu, dubartiin nifaasa qabdu, walumaa gala namni qaama dhiqatuun irratti dirqamaa osoo qaama hin dhiqatiniin dura masjida keessa taa'uun isaaf hin hayyamamuu jedhe. Yoo keessa dabriinsaaf taate malee, karaan san malee karaan biraa hin jirre, keessa achi dabruu ni danda'a. San Qur'aanatu nu dubbate. Garuu jedhe, asitti amma mas'alaa wayii dubbate, namni tokko yoo wudda'ate, fakkeenyaaf janaabas sirra jira yookaan ammoo haydeetutti jira. Calliseetumaan akkuma nama salaataaf wadda'atutti osoo qaama hin dhiqatin wadda'ate. Nama kana masjida keessa taa'uu ni danda'a? Asitti abbaan kitaaba rahimahullahu ta'ala waan jedhe, ee ni danda'amaa jedhe. Ragaalleen jama'aa keessaa, jama'aan sahabaadha radiyallahu anhum, warri akkasitti masjida keessa taa'an ni jiranii jedhe. Akkasuma taabi'uun illee waan san, qissaan dheeraadha, ibsanii turan akka sahaba rasuulaa haala saniin argan. Mas'alaan tuni, obboleeyyan islaama, mas'alaa ulamaa islaamaa keessatti wal dhaban irraayi. Jumhuurri ulamaa'ii rahimahullahu ta'ala masjida keessa taa'uun hin ta'uu jedhan, namni yoo wadda'atellee. Gariin ulamaa'ii rahimahumullahu ta'ala namni kun wuduu'a xiqqaa san ragaa sahaabaa sanillee godhatanii, akkasuma ammoo wuduu'umaan argamuun kunu janaabaa guddicha san xiqqoo isii hir'inna ni godha, kanaafuu keessa taa'uu ni danda'a jedhan. Walaakin raajihni, filatamaan, namni tokko yoo janaabaa qabaate wuduu'a wadda'ateedhaaf homaa wanni irraa hir'isu hin jiru, keessa taa'uu hin danda'u. Maaliif jennaan, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa namni janaabaa qabu yoo irraan dabre jedhe malee yoo keessa taa'e hin jenne. Ittu masjida Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa itti dhiyaatu hin qabu. Kanaaf jechi gaariin, jechi filatamaan, namni tokko yoo janaabaa qabaate yookaan yoo haydii yookaan nifaas huma fedhe yoo qabaatu taate masjida Rabbi keessa taa'uu hin danda'u jechuudha, yoo uzriidhaaf keessa dabre malee. Masjidni heybaa qabaatu qaba jechuudha. Yoo ammoo ka keessa taa'u taate, ra'yiin ulamaa gariin waan karaa godhaniif irratti inkaara godhamee akka waan inni waan haraamaa, waan balaa guddaa wayii dalageetitti laallamuu hin qabu. Mas'alaa suutuma walii ibsutu afdala. Lammaffaan, wanni dirqamni namni, wanni nama qaama dhiqatuun irratti dirqamaa hojjatuu hin qabne, laa yajuuzu lahu mashu mushaf, qur'aana Rabbii tuquu hin danda'u, mushafa qur'aana kana tuquu hin danda'u harkaan. Liqawlihi ta'ala, Rabbi olaanatu waan jedhe, laa yamassuhu illa almutahharuun, qur'aana Rabbii kana nama qulqulluu malee hin tuquu hin danda'u jedhe suura Waaqi'a keessatti. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, rasuul Rabbiin nagaa rahman irraa jiraatu waan jedha, rasuulli keennallee, laa yamassu almushafa illaa xaahiruun, laa yamassu, hin tuqu, almushafa, qur'aana Rabbi kana tuquu hin qabu, illaa xaahirun, nama qulqullina qabu yoo taate malee. Namni najisni akkanumatti ka wudu'a hin qabne, ka janaabaa hin qabne, qur'aana Rabbii tuquu hin qabu yookaan immoo jedhanii rasuuli sallallahu alaihi wasallam hadiisa isaanii keessatti dubbatan, nagaa rahman irraa jiraatu. Mas'alaa tanallee, obboleeyyan islaamaa, kan jumhuura ulamaa islaamaatu irra walii gale. Namni tokko, namni janaabaa qabu, dubartiin nifaasa qabdu, dubartiin aadaan ji'aa itti jiru, akkasuma namni kaafiraa, walumaa galatti wanni qaama itti dhiqattee islaamummaa keessa ibaadaa ittiin hojjetuu qabdu, wanni sirratti dirqama qabu yoo ka jiraatu taate, ati as gargaltee qur'aana Rabbii tuquunii hin dandeettu jechuudha. Qur'aanni mushafni kun harkatti hin qabatamu jechuudha. Namni janaabaa qabu qur'aana mushafa harkatti qabatee ibaadaa gochuu hin danda'u jechuudha. Tasumallee kuni haraama jechuudha. Jumhuura ulamaa islaamaa biratti rahimahullahu ta'ala. Namni muslimaa ta'ee kama fedhe yoo ta'u, erga waan silaa qaama dhiqatuun isarratti dirqama qabu taate, aadaa ji'aa tahee, laguu ji'aa tahee, yookaan ammoo dhiiga adda tahee, akkasuma ammoo janaabaa qabaate, huma fedheefu haa ta'u, qaama dhiqatuun dirqama irratti taanaan qur'aana Rabbii harkaan qabatee qara'uun hin danda'u jechuudha. Akkana harkarra qabatuun yookaan kiisii kaa'atee deemuun yoo uzrii wayiitiif ta'e malee. Uzriin sun akkami? Fakkeenyaaf duraan harkaa qaba qur'aana, karatti rafee karatti janaabe. Qur'aana kana gatuu hin danda'u. Bakki inni kaa'u hin jiru. Yoo gate ammoo masjidni wayii naannoo kana hin jiru kan inni keessa kaayu. Tireena keessa jira, xayyaara keessa jira. Dirqama harka qabatuu qaba. Izan yoo ammoo bakka badhetti dhiise waan kun yookaan harka kuffaaraa bu'a yookaan jalaa hatama. Gaafa kana haga bakka gahu sanitti uzrii waan taheef bakka saniin gahuu ni danda'a. Ammoo akkanumatti irraa qara'uudhaaf ibaadaa ittiin gochuudhaaf Qur'aana Rabbi harkaan qabatu tasumallee isaaf hin hayyamamuu jechu baarakallaahu fiikum. Sadaffaa wanni nama janaabaa, haydii wantoota amma dubbanne kana qabuuf hin hayyamamne laa yajuuzu lahu qiraa'atul Qur'aan Qur'aana Rabbi qara'uun isaaf hin hayyamamuu jedhe. Falaa yaqra'ul junubu shay'an minal Qur'aan namni janaabaa qabu Qur'aana irraa homa takka illee qara'uu hin danda'u hattaa yaghtasila haga dhiqatutti. Lihadiisi Aliyyin hadiisa tokkotu Aliyyi irraa odeeffame Rabbi irraa haa jaalatu waan jedhe qaala ni jedhe. Kaana alayhi salaatu wassalaam ergamaan Rabbii tahanii jiran laa yamna'uhu ka isa hin dhoorgine min qiraa'ati al-Qur'aani Qur'aana Rabbii qara'uu irraa shay'un wanni takkallee illa al-janaaba janaabaa qabaachuu qofa yoo taate malee. Yaani nabiyyiin keenya nagaa rahman irraa haa jiraatu yeroo hundayyuu yeroon isaan Qur'aanaan addaan bahan hin jiru. Wanni Qur'aana irraa isaan dhoorgu tokkollee hin jiru. Yoo akka carraa janaabaa haadha manaa isaanii waliin rafanii haga qaama dhiqatanitti Qur'aana Rabbii hin qara'anii. Saniin boodatti ammoo Qur'aana Rabbiitiin adda hin bahanii jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Wali'anna fi man'ihi min al-qiraa'a qaraatirraa yeroo namni janaabaa qabu yeroo heydii qabdu yeroo dubartiin nifaasa qabdu nama dhoorguu keessa afwan wali'anna fi man'ihi qara'uu dhoorguu kana keessa namni janaabaa qabu min alqiraa'ati qiraatii irraa hathan lahu isa kaasutu jira ala almubaadarati ila al-ightisaal qaama dhiqatuu irratti isa kakaasuu akka namni kun qaama dhiqatutti akka ariifatu isa taasisuutu jira wa izaalati almaani'i lahu min alqur'aan waan qur'aana qara'uu isa dhoorgu kana akka inni deemsisu isa kakaasutu irra jira jedhe. Asitti amma sadaffaa irratti namni tokko namni janaabaa qabu dubartii aadaan ji'aa itti jirtu miti beeki. Dubartii dhiigni ammoo dahumsaa itti jiruu miti. Namni janaabaa qabu Qur'aana Rabbii qara'uu hin danda'u jedhe. Namni janaabaa qabu Qur'aana Rabbii qara'uu hin danda'u. Kan jalqabaa Qur'aanuma Rabbiiyyuu tuquu hin danda'u. Inni kun ammoo Qur'aana Rabbii qabuu hin danda'u. Namni janaabaa qabu. Kun egaa jumhuurri ulamaa islaamaa rahimahumullahu ta'ala akkana jedhan. Namni tokko yoo janaabaa ka qabaatu taate Qur'aana Rabbii qomaa qabaate yookaan silkii irraa qabaate qara'uu hin danda'u jedhan. Maaliif jedhanii yeroo gaafatan namni kun uzrii hin qabuu jedhan uzrii yaani ibaadarraa isa dhoorgu yookaan ammoo Qur'aana Rabbii kanarraa isa shaagalchisu hin qabu jedhan. Yaani ka'ee yeroo sanitti achi deemee dhiqatuu danda'a. Yeroo sanitti fakkeenyaaf shaaworii galuu danda'a. Bishaan laga deemee qaama dhiqatuu danda'a. Akka dubartii wannitii miti jechuudha. Akka dubartii aadaan laguu itti jirtuuti miti. Yookaan immoo akka dubartii dhiigni ji'aa itti dhiigni dahumsaa itti jiruu miti. Namni kun uf jijjiiruu ni danda'a jechuudha. Dafee qaama ofii dhiqatuu hin danda'a. Kanaaf namni janaabaa qabu Qur'aana Rabbii qara'uu hin danda'u jedhan jechuudha. Baarakallaahu fiikum. Amma akkanumatti Qur'aana Rabbii qara'uun hin ta'u jechuudha. Dirqama namni janaabaa qabu qaama dhiqatuu qaba jechuudha. Baarakallaahu fiikum osoo Qur'aana hin qara'aniin duratti. Asitti ammoo mas'alaa takkatu jira. Hayyee namni dhiiraa yoo akkas ta'e yookaan dubartiillee yoo janaabaa qabaatte yoo akkas taate Qur'aana qara'uulleen tuquullee yoo isaaf hin taane egaa qaama dhiqatutti dubartiin aadaan ji'aa itti jirtuu fi kan dhiqatiinsi laguu itti jiru hoo fakkeenyaaf dubartii takkatu deettee haga guyyaa 20 30 dhiigni dahumsaa irraa hin dhaabanne. Dubartii takkatu fakkeenyaaf aadaan ji'aa itti dhufee guyyaa 7 8 irra jira. Qur'aana hifzii qabdi. Darsii qaraatu qabdi. Qur'aana kana yoo addaan kutte ammoo hedduu irraa biizii taati. Yoo namni janaabaa qabu Qur'aanallee qara'uu Qur'aanallee tuquu hin dandeenye haga xahaarfatu jenne dubartiin dhiiga aadaa ji'aa qabdu, ka ammoo dhiiga dahumsaa qabdu hoo akkam goonaa irratti ulamaa'iin rahimahumullaahu ta'aalaa wanni jedhan jumhuurri ulamaa'iidhaa qara'uu ni dandeetti jedhan walaakin duuna massihi osoo tuqiinsaan hin taane qomarraa qara'uu yoo duraan fakkeenyaaf hifzii qur'aana qabaatte yookaan fakkeenyaaf waan akka kompiitaraa irra qara'uu yookaan qur'aana achi keettee daa'imni isii qur'aana kana safhaa jijjiiraa fi isiin achuma laaltee qofa qara'uu yookaan ammoo samaa'an sagalee Qur'aanaa itti bantee sudeysi dhageeffatu ni dandeettii jedhan. Maaliif nama janaabaa dhoorgamee qara'uun dhoorgamee namni ammoo aadaan ji'aa dubartiin aadaan ji'aa itti jirtu hayyamameefi yeroo jedhan sababa tokkoof jedhan. Sababni sunillee namni janaabaa qabu dhiqatuu danda'a. Janaabaan si qabe ol kaatee dhiqatuu dandeetta rakkoo hin qabu. Walaakinnahu dubartiin ji'a aadaan ji'a itti jiru ammoo ji'a 2 ji'a 1 dhiigni dahiinsaa itti jiru. Qaama dhiqatuu hin dandeettu jedhan. Sababaan illee wanni kun waan isiin qaama dhiqatteedhaaf salaata yookaan immoo qaraatii Qur'aanaa yookaan sooma isii hayyamsiisu miti. Waan yeroodhaan irraa dhaabbatuu miti jechuudha. Yeroo barbaade irraa dhaabbata. Isiin ammoo kana hunda keessa yoo irraa ka dhaabbattu taate, zikrii Rabbii irraa, akkasuma immoo Qur'aana Rabbii irraa yookaan immoo muzaakaraa isii irraa waan miidhamtuuf, kuni isiidhaaf karaa godhamee jechuudha. Izan dubartiin takka yoo aadaa ji'aa qabaatte, Qur'aana Rabbii bantee harka ufiitiin tuquun isirratti haraama. Yoo janaabaa qabaatte miti, beeki, akka dhiiraa. Yoo aadaan ji'aa itti dhufe, akkasuma immoo yoo fakkeenyaaf dhiigni dahumsaa kan itti jiraatu taate, Qur'aana Rabbii qara'uu ni dandeetti. Qur'aana Rabbiidha harkaan tuuyitee akkanatti harkaan tuquu osoo hin taane, yookaan bantee akkanatti ofirra keettee qara'uu osoo hin taane, kuni haraama. Yeroma kamiyyuu dubartii aadaa ji'aatii fi dhiigni dahumsaa itti jiruuf. Ammoo akkanumatti qomaan yoo qabaatte qara'uu, yookaan ammoo yoo TV irraa itti bantee qara'uu, yookaan ammoo kompiitara isii irraa qara'uu, iPadii harkaa qabdu irraa, yookaan silkii irraa, yookaan taapleetii isii irraa, yookaan ammoo daa'imni isii yookaan firri isii baneefi Qur'aana achi kaa'ee, adada isiin suuraa san gadi fixxu kun baneefi isiin achuma laalti malee harkaan hin tuuytu. Haala kanaan zikrii Rabbii, ibaadaa Rabbii irratti jabaachuu ni dandeessi jedhani. Wallahu ta'ala a'lam. Qabxii kana asirratti xumurree, qabxiin itti aanu, wayaxrumu alayhi aydan, nama aadaan ji'aa itti jiru, dubartii dhiigni dahumsaa itti jiru, akkasuma immoo nama janaabaan itti janaabaa ofirraa qabu, waan silaa qaama dhiqatuun dirqama isarra dirqama qaburra, nama qaama dhiqatuun isarratti dirqamaa irra wanni irratti haraamaa haga inni qaama dhiqatutti, tokkoffaa wanni irratti haraama ta'u, as-salaatu, salaanni haraama tahaa jedhe. Yaani namni janaabaa qabu tokko, yookaan namni dubartiin haydii yookaan dhiigni dahumsaa itti jiru tokko, ol kaatee Rabbiif jecha salaatuun hin dandayamuu jechu. Kuni haraama. Yoo nama janaabaa qabu taate malee. Namni janaabaa sun fakkeenyaaf yoo bishaan hin argatin, yoo waan qaamaan dhiqatu hin qabaatin, yookaan immoo bishaan yoo jiraate dhiibbaa yoo bishaan sun irratti godhe, gaafa san tayammuma godhee salaatuu ni dandaya. Bakka bishaan hin jirre yookaan yoo bishaan jiraatee dhiibbaa irratti godhu yoo ka jiraatu taate, bakka bishaanii san tayammumaan salaatuu ni dandaya jechuudha. Ammoo akkanumatti osoo bishaan illee as jiru, osoo tayammuma illee gochuu danda'u, rakkoo hin qabu jedhee salaata sunnaa rak'aa Rabbiif salaata yookaan Rabbii kiyyaaf mee istikhaaraa takka salaata jedhee salaatuu hin danda'u jechuudha. Haraama nama janaabaa qabu, akkasuma dubartii aadaa ji'a waan amma dubbanne qabdu irratti haraamaa jechuudha. Osoo qaama hin dhiqatiniin dura, osoo of hin qulqulleeffatiniin dura waan kana salaata Rabbiitiin seenuun takka. Lammaffaan, waxxawaafu bilbeeyti, beeytirra xawaafuulleen namoota wantoota amma jenne qabu, haydii, nifaasa, akkasuma ammoo janabaa namoota qabuufillee Ka'baarra xawaafuun hin barbaachisu jechuu. Dirqama namni Ka'baa xawaafu nama janaabarraa, haydirraa, nifaasarraa qulqullaa'e ta'uu qaba jechuu. Baarakallaahu fiikum. Kamaa sabaqa bayaanu dhaalika cinda alkalaami ani almas'ala ala mas'alati maa yajibu lahu alwuduu. Wan kana akkuma dabarsinee dubbannetti ifa goonee, mas'alaa waa'ee maa yajibu lahu alwuduu, waan wudu'a namni maaliif, waan namni wadda'atuun itti dirqama ta'u irratti dubbannee turre baaba wudu'aa keessatti, min baabil khaamis, baaba shanaffaa keessatti achi deebi'uu dandeenya jechuudha. Walumaa galatti asitti namni janaabaa, haydii, nifaasa qabu, wantoota silaa qaama dhiqatuun irratti dirqama ta'e namni ofirraa qabu, wanni irratti haraama gochuun irratti haraamaa salaata Rabbii salaatuudha. Salaanni sun waajiba yoo ta'u, salaata sunnaa ta'u, salaata nadri, kama fedhe haa ta'u, haraama tahaa jechuudha. Lammaffaa immoo Ka'baarra xawaafuun haraama tahaa jechuudha. Darsiin guyyaa har'aa asirratti xumurama. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.